Garen jila Ethiopia wal gai baka bota biyota misensa BRICS sadafarati hirmacha jiru. Ethiopian ula galana dafti argachuf guddina dinagde saffisa galmesu akka qabdu hayyoonni university finfinne dubbataniti jiru. Ministeri muummee Denmark Mette Frederiksen jimaata kaleessaa Kopenhaagen keessatti erga rukutamanii booda naasuu keessa galuu isaanii waajjirri isaanii beeksise. Ashamaa harka foonii akkam jirtu jaalatamoo daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan Waliif TV'dha. Oduulee isaatii kanaaf qindeeffanne isin biraan geenya. Oduu isinitti himuudhaan kan isin faana turtu aan Asaantii Mahammadii nu faana tura. Gareen jila Ethiopiyaa walgahii bakka bu'oota biyyoota miseensa BRICS sadaffaa irratti hirmaachaa jiru. Gareen jilaa bulchaa baankii biyyaalessa Ethiopiyaa fi BRICSitti bakka bu'aan Ethiopiyaa obbo Maammoos Milaalem Mihratuun durfamu walgahii bakka bu'oota biyyoota miseensa BRICS Raashaatti jalqabame irratti hirmaachaati jiru. Obbo Maammoon walgahicha irratti haasaa taasisaniin dirree dinagdee fi siyaasa addunyaa raaguun hin danda'amne keessatti BRICS biyyootaa fi qabeenyota walitti qabuun qormaatilee idil addunyaa miira tumsaatiin furuuf humna tasgabbeessu ta'ee tajaajiluu akka danda'u niti jiru. Itti fufuudhaanis Itiyoophiyaan tarsimoo hirmaannaa biyyaalessaa BRICS koree qindeessaa ministeerota biyyaalessaatiin raggaasisuu ishee fi haala gaariin hammatoo BRICSitti galuu ishee mirkaneessuuf tarkaanfiiwwan fudhataman ibsaniiti jiru. Hariiroo dinagdee daldalaa, investimentii, turizimii fi dameelee biroon biyyoota miseensa BRICS jidduu jiru guddisuun akka barbaachisuu fi misooma faayinaansii dabaluun barbaachisummaa hammattummaa fi misooma eegalee deeggaruu ibsaniiti jiru. Dhimmoonni baankiin misooma haaraan dursa kennuuf karoora misooma Itiyoophiyaa waliin kan wal siman waan ta'eef Itiyoophiyaan hatattamaan baankichatti ni makamti jedhanii akka eegan dubbataniiti jiru. Walgahiin kun walgahii ministeerota dhimma alaa biyyoota miseensa BRICS waxabajjii 3-4 bara 2016 adeemsifamuuf ajandaalee adda addaa galtee ta'an irratti mari'achuusaa odeeffannoon ministeera dhimma alaa irraa argame ni mul'isa. Itiyoophiyaan ulaa galaanaa daftee argachuuf guddina dinagdee saffisaa galmeessuu akka qabdu hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee dubbataniiti jiru. Hayyuun yuunivarsiitii Finfinnee Dr. Maatiyoos Hinsarmoo seeronni ulaa galaanaa idil addunyaa biyya kamuu fayyadamummaa ulaa galaanaa dhorkuu akka hin dandeenye eeraniiti jiru. Dr. Maatiyoos ibsa kamisa darbe kennaniin akka jedhanitti Itiyoophiyaan ulaa galaanaa daftee argachuuf guddina dinagdee saffisaa galmeessisuu qabdi. Guddinni dinagdee ulaa galaanaa malee guddachaa jiraatus caalmaatti guddisuuf ulaan galaanaa barbaachisaadha. Ulaan galaanaa ulaa daldalli 80-90% waan gaggeeffamuuf ulaan galaanaa Itiyoophiyaa barbaachisaa ta'uu ibsaniiti jiru. Itiyoophiyaan wiirtuu dipiloomaatotaa ta'uun walqabatee sochiin humna galaanaarraa Itiyoophiyaan qabaattuuf carraa ta'uun nageenya naannoo gaanfa Afrikaa mirkaneessuuf guddina dinagdee waliinii saffisaan akka guddatu taasisa jedhaniiti jiru. Ulaan galaanaa akka biyyaattis ta'ee naannoo gaanfa Afrikaatti argamu nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuun guddina dinagdee saffisa. Kana mirkaneessuudhaafis hayyoonni qorannoo bal'aa gaggeessuudhaan bu'aa jiru ragaan deeggaranii mootummaa hubachiisuun gumaachuu qabu jedhaniiti jiru. Naannoo Oromiyaatti barana sanyiin biqiltuu bunaa biliyoona 2.5 dhaabbiif qophaa'u biiroon qonnaa Oromiyaa beeksiseeti jira. Hoogganaa ittaanaan biirichaa obbo Mohaammed Saanii Amiin ibsa roobii darbe kennaniin akka jedhanitti naannichatti hojiin oomisha bunaa lafa haaraa irratti babal'isuu fi qulqullinaan oomishuu xiyyeeffannoon hojjetamaati jira. Buna baay'inaan oomishuun galii bunarraa argamu dabaluuf naannichatti bara oomishaa kana lafa haaraa hektaara 1380 irratti sanyii filatamaan bunaa biliyoona 2.5 dhaabuuf karoorfame hojjetama jira jedhaniiti jiru. Biqiltuu bunaa dhaabuuf karoorfame keessaas lafti biqiltuun kun irratti dhaabamu adda baafame hanga ammaatti qonna arfaasaatiin biqiltuun miliyoonni 300 dhaabamuu himaniiti jiru. Boolli biqiltuu bunaa biliyoona 2.3 ta'us qophaa'eera jedhan. Bara bajataa kana hanga ammaatti oomishni bunaa kuntaalli miliyoonni 10 sassaabameera kan jedhan obbo Maammed Saaniin buna Itiyoophiyaatti oomishamu keessaa harki 70 Oromiyaatti oomishamaa jiraachuu beeksisaniiti jiru. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti konferensiin dargaggootaa Marsaa Lammaffaan kutaa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadiitti mootoo dargaggoonni Aniisaa Jijjiirama Abdii Egereeti jedhuun gaggeeffamaati jira. Itti gaafatamaa waajjira dargaggoo fi ispoortii magaalaa Shaggar obbo Naasir Huseen haasaa baniinsaa taasisaniin dargaggoonni magaalaa Shaggar humna misoomaa fi abdii biyyaa hojiiwwan misoomaa nageenyaa fi siyaasaa keessatti dammaqinaan ijaaraman hojii fakkeenyummaa qabu hojjechaa akka jiran himaniiti jiru. Itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa damee magaalaa Shaggar obbo Alamaayyoo Tulluu
kaayyoon konferensichaa dargaggoonni fi mootummaan hojiiwwan akka biyyaatti hojjetaman irratti walitti dhiyeenyaa fi ejjennoo tokko akka qabaataniif gumaacha guddaa kan qabu ta'uu himaniiti jiru. Hogganaan biiroo dargaggootaa fi ispoortii Oromiyaa obbo Maatiyoos Sabbooqaa dargaggoonni humna misoomaa fi wabii sirnaa ta'uu dheeruun jijjiirama wareegama guddaan arganne kunuunfachuu fi itti fufsiisuu keessattis gaheen dargaggootaa guddaadha jedhan. Konferensicha irratti dargaggoonni kutaalee magaalaa Shaggar hundi hoggansa magaalaarraa hanga aanaaleetti jiran irratti argamuun hirmaachaa jiru. Oduu biyyaalaatiin ministeerri muummee Deenmaark Meete Fireedriksen jimaata kaleessaa Kooppenhaagen keessatti erga rukutamanii booda naasuu keessa galuu isaanii waajjirri isaanii beeksise. Haleellaan kun addabaabaayii magaalattii keessatti namtichi tokko bakka isheen turte dhaquudhaan erga rukuteen boodas jedhameeti jira. Namtichi haleellaa irratti raawwate kunis to'atamuun himameeti jira. Hoggantuu olaantuun komishinii Awurooppaa Ursula von der Leyen gocha tuffatamaa kan waan nuti Awurooppaa keessatti amannuu fi falminu hunda faallaa ta'edha jechuun dubbataniiti jiru. Ministeerri muummee Meete Fireedriksen jimaata galgala magaalaa Kooppenhaagen magaalaa Kultorveet keessatti nama boodarra to'annoo jala ooleen reebamteetti. Ministeerri muummeenis taatee kanaan rifataniiru jechuun waajjirri ministeera muummee osoo dhimmicha irratti gadi fageenyaan ibsa hin kennin waan mudate kana ibseeti jira. Poolisiin gama isaatiin namtichi to'atame qorannoo irratti gaggeessaa jiraachuu himuudhaan kana caalaa dubbachuurraa of qusataniiti jiru. Nama kana angaa kana irratti haleellaa kana raawwachuuf maaltu akka isa kakaase wanti dubbatameen jiru. Namoonni ijaan argan lama Maarii Adriyaanii fi Aanaa Raavaa waan mudate arguu gaazexaa biyya keessaa BT jedhamutti himaniiti jiru. Egaan daawwattoota keenya oduuleen saatii kanaaf isinii qabannee kan agaammaa turan oduu isinitti himuudhaan kan isin faana turte'an Asaantii Mahammadii qophiileen Waliif TV hafan itti fufuu turtii gaarii.